Irratti. Eessatti iyyuu namni sitti dubbatee jira? Ani maakiin fittiin dhiisa. Ani biyyaan goo beektaa miidhaafii foonaa Fittiin dhiisa. biyyaan goo Dhiisi. miidhaafii namni Booda sitti godhi. dubbate. No, Dhiisi. no, arakas. Wajji sanas hin jee. No, dhiisu malee waan taate namni sitti dubbatee jiraannaan biyya maan saba faana lolani daafii kee. Hin jiru. Nan qala nan ajjeesa ani garuu nama intini amala akkasiin qabu nama amala nama ajjeesuun qabu garuu daafii kee nan ajjeesa. No, namni tokko nutti hin dubbanne. Namni Mucaa tokkummaa jira. Waan dhaggeeffadhu mucaa tokkummaa jaan tokkotu jira. Kiisumaan harki irratti halqa sodaadhuti. Beekumaan harkiitti gastiran harku laayif deemrafi naan jaa. Inshaallah wa ta'ala hirriba akiraa sana kuchiisu deeman sa'i deemrafi waan anumaan jaa gisee tokko mantiidhaan ni maraatee sila. tokkummaan barintini tokkummaan bar sam gadhi bulooni gadhiiseera nagaa miti mucaa. Ambari deemrafi nama guddaa keessa giseen taa'ee haasa'u jiru siyaasa haasa'u. Deemrafi naan jaa. Wallahi bilookii si godhama wanta akkuma. Bilooniin gadhiiseera mucaan hin hojjetu biloonii waa'ee gadhiiseetu ani gadda qabaaxara asirratti ani waa'ee jaalalaa naasaa raachuu koo qabsoon Oromoo akkasitti dhagalamaan gaa'e koomantiidhaan ani waa'ee jaalalaa naasaa ilmi namaa wal jaalachuu qaba minaamin yeroon jedhu koomantiidhaan galee raachuu koo. No, bika kanarratti. Buloona wayiitu gadhi. Reebanii ka'eerraa buqqeessanii. Kuntu kolola ako sila biyyoormaa fagaatee jirta waan ofii koo nageenya kee yaadda'e kuntu koloon jiru bilbiliif maal. आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या है सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है क्या कर रहा है कुछ कुछ होता है ना जाने कैसा एहसास है कुछ भी नहीं है क्या प्यास है क्या नशा इस प्यार का मुझ पे सनम जाने लगा तन्हाई में दिल क्यों सच होता है क्या कर रहा है कुछ कुछ होता sirba kana matoo Oromeessin akkam taasisa beektaa ati na bira kootu akkasumaan kokolfita badhu maaliif akka ta'e hin beeku wanti ta'e natti dhagama ati na bira kootu akkasumaan kokolfita badhu maaliif akka ta'e hin beeku wanti ta'e natti dhagama. Guys, dabtab godhaa. Fonaadha gosaksi miti. Isaan isinii toroggonuu qaba. Komentii maa dubbista maakisha? Maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba? Komentichi dabaariidha taanaan baay'ee bari. Rakkoo miti. An komentii dhabdantaan qabu bara. Just akkanumatti jira akkanatti beekta. Namoota as komentii kigisan hedduu wannan komentii ilaaluuf ni beekta waan mudannoo takkaaf ilaalu ture wallahi. Maal jeensiima komentii dirqama namni waaf si barbaadu haajaaf si barbaadu jiraachuu danda'a si gadi gisee hedduu komentii ilaaltan jedhama san maaf ilaalu jira waan biraatiif miti. Malee taarraba handan taarran kaayyanne. Okay, takka. Maal? Gareef narraa qabde ture? Amma dhumate.
Ya. Baso bala. Baso bala. Ati kok silki takka qofa qabda? Silki takka qofa illaa. Seha deebisee arguudhaaf ija kee bareeda. Si Si wajjin wajjin dabarsu. jiruu Jiru kee kiyya hunda. Anaa miti laawwallee jira. jiruu kiyya hundaa. Aduun seentee baattus waanuma Yoo akka koomentii dhugaa irra dubbisu jira. Arra saniitiin akka qofa jira. Namoota hedduu qoqqoosu danda'an baay'eetu jira dhugaa koomentii kanarratti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Filaawarii tokko tokko naa kenna. Filaawarii tokko tokko. Filaawarii tokko. Ayyee. Come on, let's go. Filaawarii tokko tokko hundumti keessa. Otoo wal jaallannu. Arfaasaa fi birraa mbona gaafara. Fiqirisi qabee Millaahi ifaanu. nama wayirraa nu fiyyaleen sarraqa raasuu abeet ilaallala sauyyoo. Akkas jedhe Oromoon koo. Maanaati anchi. Qabaatti naan jedhee. Yaa nama dhugaa namaa ala ta'ee yaa nama dhugaa namaa gate akkasii bar boqonnaan qaban bar. Namni dhugaa namaa nyaate boqonnaan qabu bar. Dhugaa ishee kani. Yaatte bar innaati foon haadha iyyazu. Iyyazu. Argitani? Yaa Rabbi kiyyaa. Yaa Rabbi. Oromoon kun dhugaa dubbachuudhaan anuma jala dalagaa jirani. La hawla wala quwwata illa billah. Ayyaa nama dhugaa namaa nyaate. Ayyaa nama dhugaa namaa nyaate. Ayya laallatu shakkee ayya laallatu akkas na gootee yoo tolchi jaallateetu ayya laallatu shakkee ayya laallatu. Naannoo namni tokko nutti hin dubbanne. Namni Mucaa tokkummaa jira. Waan dhaggeeffadhu mucaa tokkummaa jira tokkotu jira. Kiizuma na arkira. kanaan kana bijirte callisuu burqaa jedhee dhufe qabsoo Oromooti. Ilaalaa Oromoo waan tanarra. Akkasuma Argaa lafa argame. Ila. ajaa'iba wallahi. Araa akkasumatti. Maanaa totoo dhugaa qabaateen naati. Nama dhugaa namaa nyaateetu na. Argitan miti jiru. Argitan miti raachuu keessan miskiina keessan. Raachuu dhugaa nama barsiisa warri akkas jeessu maaltu na kabalisa. Warri akkas jeessu. Maanaati ani kan isaanii miti. Ati maaliif naasuudhaan duutee tolte? Itti bara. Akkuma nama iyyasu. Iyyasu. Ana maal si shakkuma gargar hin baane. Sodaadhaan ciraachuun keessi koo hin beene. Ammadaan si shakkee ni kakatta ati. Osoo gargar baane anis fedhii kooti sin barbaadu. Sin barbaadu. Sin barbaadu. Sin barbaadu. Ana maal si shakkuma gargar hin beene. Naniidhaan jiraachuun keessi koo hin feene. Ammadaan si shakkee ni kakatta ati. Dhuguma hirrifattee. Osoo gargar baane anis fedhii. Haa danda'a keessa wallahi danda'a keessa. Hundee. Jara keenya aan bakka dhiira faana yoo hin haasee qabsoo gaggeessees bakka isii nama meeqa waliin nafsiisa yaa Oromoo kiyya. Anti koko antara sun ልዩ ጥቅም ሳትፈልግ አትቀርም። ያንተን ይጣራል። ቆይ ማኪ ያሲኖኒስ መንገዱን ሲንበርባዱ ሄዳለሁ ሲል መንገዱን ጨርቅ ያልግልህ እኒስ ልዩ ጥቅም ይቀባ Saanii miti waraan kana foolisi Oromoo kiyya. Wallahi na kabajiisan. Uummanni kun dhugaa uummanni kun ana arsa jakka jedhan tinin injiru ise goodi gowaa ke barbaade oda saati ani sitti nakara ummanni Oromoonis amma booda ummanni Oromoo dhufee na cinku jira jedhee naman amma booda gudee argitan ani dhibee ofii koo baadhee waggaa meeqa dhibee ofii koo baadhee taa hin dubbadhu waan baay'een argama waan baay'een argama. Yaa jara keenya ajaa'iba guddaa. Waan baay'een argan isa dhuftanii na cinkitaniif kunoo deebisni faata. Ani waan baay'een arga. Qoy uummanni na nama nu dhiisee obsee. Dhugaa dubbachuudhaaf ani Oromoo hin sobulaan ni beekan isaanus isa Ara. garuu kuni hojii. Ara. Akkas jedhanii uummata gowwoomsu. Kuni oduu diinaati laal. Kuni oduu diinaati. Ganaa waa meeqa agartaa? Boshaa Kuni nafta nyaata kan akkasiin jeesuun tijuba. Ergama qaba. Firaayi ergama qaba. Baay'ee ani gowwaan ture dhugaadha.
Garuu gowwaanis gaafatti naqqa'u qabashi. Anaaf guyyaan sun har'a ta'eera waaqayyo ija koo baneera. Ammaa booda karaa itti na gowwomsitu. Innaate bar iburqaazii mitaa ina maal na maali wallahi lazim nama walisaa jirta wallahi maal taate giiftii ko maa cabarbaata isin jettu hadan Oromoo argitaa godhe baay'ee waan tokko ni raachuu akkas goote raachuu gantu raachuu naatiin naan jettu miti dhugaadha jaayisa bagatee yoo bagatee waaqayyo garuu kokkee qabiyante ayyaa nama dhugaa qabu ayyaa nama dhugaa qabu wallahi wabillahi amma faa hiriiraan isinitti ba'uu barbaada Guys, hannamoo meeqa waliin tafuusisaa ooltan isin ndee takkoon yoo naasee fuutanii deemtan ara sirrii miti kuni ara inni kun akkas miti dhiisi nuti nan qaane irra dhiisi ette barinaa deema maqaa waamnan maanaa taqashti hinanne sila maanaa ta'a Alhamdulillah lazim Rabbi wallahi anu Rabbi sihat. Kabe kono dhugaan ko. Obboleessa kiyya maali naati qabamti naan jaas. Waaqayyo arge. Asli ko kootu seeni. Kootu. Asli kootu njeen. Doktara. Are naawami isa naawami dach. Budii isaa suma talala. Eegachi giftii ke dhiisii wanta ta'aa jiruun dhageenya kootaa tokko. Mucaakoo waggaa meeqa baqaa keessa guddisee. Aboo callisuu burqaa jechuun na dhaggeeffadhu obboleessa. Sabaayii nyaadha. Maakii afaan kee qabi. Foon nyaadha afaan kee qabi. Nana basaa kee kanan tini. Mucaa qabsaawaa cimaa laal. Isiniin dhaggeeffadha isinitti hima. Laal. Akkasitti wala dannaqa. Gosh qaxxali giftii. Wallaahi dhaggeeffadha. Nama sammuu xiqqaa. Dhagaa wajjin dhageenya giftii ko adannaqe waan irraa dhabdee sarraa argattee dhugaa qabda baay'ee dhugaa qabda baay'ee tokko yeroo tokko sitti faran ani qabsoo keessa man jiru qabsaa itti atutti himime dhugaa qabda baay'ee ittimi uummatatti dhaggeeffadha. Dhugaa jechuun aran dhageenya. Bika gartaniiti jechuun jajjabeessaa dhugaa fooloo godhaadha. Nama dandeettii qabu sanumaafuu jaala qabsooti saayiba kiyya bika gartanii jajjabeessaan yookiin uummata kiyya. Kunoo dhaammatti. Ati maal taate fayyaa? Jaalalli dhaammate kunoo irraa waadhaa. Wallahi maal taa jiraachu wallahi na kofachiisaa jirtan dee. Jaalalli dhaammate Oromoo owwaadhu jala Oromoo. Astagfirullah. Wallahi mucaa saayu wallahi obboleessa kiyya Oromoo wallahi nama waliin qabsoo hanaasu na godhu jirtan dee irratti ragaaggaadha. Maal taata? Owwaadhu jala jaalalatu dhaammate. Bakka argattanitti jajjabeessaa. Kan keen ga'u qashti. Nuti immoo qasqas jechaa moottaa manaa dhufna kaa. Wayyuu. Okay, kee haa jaban. Maalidha? Callisuu burqaa jee wallisi. Kee wallisiif. Maal jedhee wallisu? Callisuu burqaa jechaa wallisa. Kaisa. Arana weellisaa fi yeroon kan isaati. Isatu baala gizeedhamu. Keenya darbeeroon. Innis immoo gaafa immoo tashaala dhufeen taqayyaranis. Amma yeroo isaati isaaf weellis namu. Amma yeroo isaa darbutti immoo isaaf weellis namu. Wayyuu. Achiin booda immoo safaana dhaabbanneetu nama sadaffaa sanaaf immoo weellisna. Wayyuu. Yaa obboleessa kiyya maqaa na balleessu jirtu. Wallahi maqaa na balleessinaa maal kiyya jaan. Haadhoo koo callisuu burqaa koo rabbiitu darajaa kana sii kenne sii babal'isa. Rabbiitu darajaa kana sii kenne haadhoo koo.
Rabbiitu darajaa kana si kenna. Callisu burqaa ela abaatu mala. Ela gadaatu mala. Ela gadaatu mala. Callisu burqaa ela gadaatu mala. Rabbiitu darajaa kana si kenna. Rabbiitu alamii kan ji'a tokko immoo akkas qabda sirriitti itti tattaaqami gooftaa ko. Yoo baay'ee jala. Wallahi Gizeen maqaa fuudhee. dabalee jira. Qoy siifan jaja shi. Siifan jaja callisu burqaa. Callisu burqaa ko. Baala gizee ko. Situ baadha gizee dhammaa dhooko. Rabbiitu darajaa kana sii kenne. Itti tattaaqami. Wallahi ajaa'iba qabdan. Hedduun ajaa'ibdanii jirtan. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Ara nutiyyuu rabbiitu darajaa namaa kenna. Never give up. Follow godhini waliin barsiisa. Afaan nama jabaadha. Eenyumaan? Callisu burqaa. Yeroo inni immoo yeroo taraansaa sirbu wajjin akka sirbinuuf ammasitti wajjin isaa faana talamaan banne. Sirba talamaan banne walitti nu barsiisi. Wallahi hojii keenya maqaa nan balleessin hayi. Sirii jettee waaqii ko wal nu barsiisi. Ammaan walumaan sirba shaakalla walumaan. የሰርግሽ ዕለት ጥሪው ደርሶኛል አመስግኝ አነት ሲገታ ምን አደርጋለሁ እችለዋለሁ ሲከዘል ሲደሰት Callisu maaluma jabaadha. Wallahi የሰርግሽ ዕለት ጥሪው ደርሶኛል wallahi rabbiin isin geessu. inni qaxxaayi moo'inudha maqaan isaas gimmiti isaa nutti gimmitiidhaan nutti eenyudha maqaan isaa ni sadaffaa kan isaas ammuman tagalaagala maqaan isaa gashee eenyudha Warra kooma ana waan asimte warra koomantii si barreessee gizeen bikka deemu warra jala deeme qabsoo kan ilaalu jiru isaan magaafa dura isaan maasiimee ammallee. ay gimmitiidhaan inni sadaffaa qaxxaayi darajaan kun rabbi darajaa kana eenyuuf kenna qaxxaayi namni maali Si barreessanii gaafa isaan way ajaa'iba. malkaamuu tabajjeenis jiraanni si nafu itti aminaan baqqaa sirba masaa weellis yaa sargishi solane gaafa cidha keetti namane gadna nanane nanane solane gaafa cidha keetti nanane ati solane dhashee maqaa Aye. Aye, umatti hin fakkaata jiru. Jaalu kottu gudii kee dhaga'e giiftii qabu. Kottu gudii dhageessar. Jiga fiijii qabne maaki. Aneedaa eddan ari'amee tureera daa. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Yaa obboleessa kiyya rabbi si araara. Akkas jettee na shawwadde waggaa meeqa rabbi naan jette ni dhugaa seen. Ani ari'amee barjaalu koo watta appindettaa waan baay'ee appindi. Ani ari'amee. Solane. Me ayi thank you. Koy me as. Kijiba ummata kana faana walumaan gudee argine bar. Bar maa akkas naata shimaaki ani sirreebu bar. Wallahi numa biji. Maa akkas naata. Foonaadha gooftaati. Way ajaa'iba. Aralle keroo maqaan isaa waamu. Itti baaku. Awwalle numa kijibdalle. Leenci. Akkuma. No. Ambari
Eessaa isa barreessan jeeter maqaa akkamitti inni bikata waan kana Arre irratti jechuun waan arre haasawwan akkamitti barreeffame jeetere. Ajaa'iba ta'e natti na ajaa'ibe barsaniif. ada akkasi ati bar waanuma leenci beela'ee tokko si nyaachuuf dhufe fakkaate yeroo maqaa isaa waamu Wallahi baachuu. Himaa kijibde nama kijibuun jaalladhu wallahi kijibi. La ilaha illa maakiin bakka kijibuun. jaalu maakiin na ariite jettee gara koo dhufuu feete maraacii maaliin qabaa miti jaalu ko maheejaa biraa maalaan qabaa miti hamsuma maheejaan anis immoo na yaala gaamo anis Ati qoy fayyaa nagamaa maraatti mucaan maal ta'e? maali nyaata qotteetti jaalu jaaluunis na kaadde kuno jaaluunis na kaadde Maqaan hin barreessin. jaaluunis na kaadde ante har'a hundumaa na kaadda maalan godhe qoy jaaluunis nyaata kottu maallas dubartoonni duroo akkas waan barbaadan akka amma argatanitti akka maastikaa maxaxxanii yeroo xaamii qoodumu nagattan ettanii akka shankoora Aboon isaa maasimoo ajaa'iba qabdi. Wallahi uummata maaltu akkana kiji aboo bilisiginaa akkana maaltu ani waa'ee dubartootaa si dubartoonni si jammar akkas akka shankoora maxaxanii gaaf Amma mucaan hin jiru bika mucaan hin jirretti mucaa cicciruun kun bareedaa natti hin fakkaatu. aha si dab maqaasaa yeroo kudhan sitti waamne si dabba dhiifama giiftii ko si jalaa wannoo goone miti dhiifama si jalaa antinii goone mucaa Way ajaa'iba. Wallahi laazima waan akkanaa kana hin jaalladhu laata. Aboo ዊሴቶች maaliin ati? engaddamoo stoorii goote wayni ani hin beeku barani hoolaadha bar hoolaa ሚካኤላኮ ራቹን ከመጫወቻታ ሚካኤላኮ ራቹን ከመጫወቻታ Mucaa hidhaa namni hidhuu dandeessan. Indi. gammeeko ara gudii dhageenya gammeeko Namni amma sa'a kana keessatti itti dhiyaatan yoo jiraattan hidhaa. Hai maalti? gowaanke gammeeko gowaanke hoolaanke መጫወቻታ gammeeko dubbiin akkaati yaaddutti Ati aboon nama seenu hundatti himuu jirta bakka asii nani kana oromoo guututtani bor OBN irrattan dhiyaa essatti na gaafatan waa'ee kee mansuur faana taznaannoo moo intini maakii faana taznaanan yaada jijjiireeraan jedha deeme yaada jijjiireera mansuur koo faana faransaayin deemaan jedha deema ganaa boru interview irra deemeen yaada koo jijjiireeran mansuur koo faana shittoo koo na sannasa mansuur koo faana shittoo koo na sannasa gammeeko dhiisii raachuun kee macaawachaa taate gammeeko foonaa dhaqu garmaamu tola Ati amma waan inni siin jeen deemta laa hawla walaa akkana yoo haatu akka rakkoo. ani anatu balleesse dura faransaay deemeen mansuur koo faana shittoo koo na sannasuun qaba ture si jammar balleessaan guddaa kan kun faransaay dhiiseen bishooftuu si faana akaayillee Jaan sirrii hin jiru. ara dhiise ani bishooftuutti si faana akaayillee nyaatan jaalalaa waan gaarii akaayillee nyaatanii oolan jaalalli jiraannaan gaadhaan jedhani goowwaan hoolaan Maaloo haaloo koo ifin arrabsin. waatu jedhama gammee qosuma burqaas mitaamoo maal jedhamu sana isa galgala wajjin ta'anii siyaasa kanatti sana bara isuma bar foonaadha gosa isa kitaaba isaanii dubbisa ta'anii laayif irratti kitaaba isaanii dubbisa isuma gammee beekuu qaba gammeen obboleessa koo hangafaati wanta deemaa jiru beekuu qaba isuma gammee koo sagaleen isaan bareedaan
Wayne gowwaa koo raachuu koo. Wallahi wabila laayifii kana dhiisee bu'a. Haa mucaasi maqaan Raachuu koo sagaleen isaan bareedaa na jette guyyaa tuqanii qalbiisa. namni akkanatti jiru maal milikkita barnatti agarsiiste isheen anumatu na qa'uu dadhabe. Dhugumayyuu ani hoolaadha foonaadha. Milikkita argina. Solani gaafa hidhaqee mana turree na gombee na kabumattaaree. Solani gaafa hidhaqee. Isa bar ni jirtanii wabillahi ada badummo amma asuma ummata fuulduratti natti amma galal amma wanti gabbana imbarba ummata fuulduratti natti ara ummata fuulduratti natti tawarasi ummata fuulduratti maddu wani keessatti maal ta'a kun otoo waraqee ta'e arra. ሚስትህ ናት ውዴ። ኧረ ምን ሚስትህ ነች? ኧረ የሰው ሚስት ነች። አመና ቢልቢልቴ ፎና ነቁ ናስፈራራርቲ ሲነጀሰ ናንጂቲ ፎና ደግሞ ይዋልኩ haati qoadu wayyituu naadu toro ammana bilbilte sinanjeesa naa jette foonaadha. Ani ummata koo waanan sobuun qabu bakka wanta ummata koo irraa adda ta'e hin qabu. Gilsi ummata fuulduratti natti. Ummata fuulduratti natti miti waan natti maanaas Yesuus. Manas fararati dhugaa dubbachuun sijammar edda duraati duraa kaasee dhugaa dubbachuun nama ajjeesiisa. Ani ummata kootti dhugaa dubbadheen do gammee koo firi maal jette gammee koo ummata kootti dhugaa dubbadheen do yoon do'es sin ajjeesatti mangistiidha moo? Laa ilaaha obboleessa keenya yoo akkana turumbaa jirii taatetti. Koy mangistiidha namichi. Ati yoo akkana taate stop. Manas fararraa ture. Hindhisna kaayoo ta'u dubbachuuyyuu dhisna taanaan hindhisa. Wayyoo jaani maalti boca? Sinajjeesaa nan jette foona akkuman kaaseen abeet jennaan sinajjeesa. Bro balbala cufteettaa? Obboleessa keenya maalna si stop raari. Awara asiin dhufee jira saasii galchiname. Sigaa bishaan ara isatu waan baay'ee akka inni irraanfadhu na godha bishaan maal lagaanidha. Otoo garaan gubatu bishaan sigaa maalidha? Itti aayilaandii tokko naaf fidee qoddoo sana. Ara taariikii fakkaata utti aayilaandii lama fixne Oromoo ko. Taariikii faa ta'a kun. Fidee garaa koo gubate. Aayilaandii kan biraa jira bishaan. Fixuun koo naafu gittee dhuftaa. Aboo uummata mucaan kijibu jiraati maal taatanii isin hundee. Annama ilma Oromoo akkana godhu miti. Hoo. Namni sagalee xiqqaa duraan dhagahamu yoon iyyee malee. Maqaa Oromummaatiin meeqan keenya du'e jaa. Asli fidi.
Machooftuu kenna. Machaa'ee miti. Maqaa malee maqaa naan baasinaan hin machoofu. Wanti kophaatti natti himtu qabu. Uummatatti fuulratti uummata. Anis jamar wanta uummata duraa dhokatee hin qabu. Dhugaa jiru uummata wajjin walumaan nagaa.